beela'een ture beela na baasteettaa dheebodheen ture dheebuu na baasteettaa daareen ture daara na baasteettaa hidhameen ture na iyyaafatteettaa dhukkubsadheen ture na gaafatteettaa orman ture akka lammii keetitti na simatteettaa wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoomsa 35 hanga 36 eeyyee obboleessi keenya faarfataan diyaaqoon Ermiyaas Wandimmaageenyi dhibee lapheetiin qabamee yeroo dheeraaf mana yaalaa biyya keessatti yaalamaa tureera. Haa ta'uutii yaaliin isaa mana yaalaa biyya keessaatiin ol waanta ta'eef gara biyya alaa deemee akka inni yaalamuuf qarshii miliyoona 1.8 gaafatamee jira. Yeroon kennameef ji'a 3dha. Ji'a 3 amma guyyoota muraasa ture. Kanaaf qarshiin kun humna isaa fi humna maatii isaatii ol waanta ta'eef gara keenyatti iyyatee jira. Kanaaf amantaan hojii malee hojiinis amantaa malee du'aadha akkuma jedheen abbaan keenya qulqullichi Phaawulos akkuma nu barsiise nutillee amantaa keenya hojiitti jijjiiruutiin obboleessa keenya cinaa haa dhaabbannu. Kanaaf sagantaan galii walitti qabuu obboleessa keenyaaf gaafa roobii galgala yookaan immoo gaafa guyyaa ja'a galgala sa'aatii 3 mana obboleessa keenya lidata qaalitti sagantaan qophaa'ee waanta jiruuf waldoleen hafuuraa marti kiristaanni fannoo morma irratti baattu. Akkuma kana amantaa fi kutaatiin osoo waliin qoodiin warreen hojii gaarii hojjechuu barbaadan warreen galaa lubbuu keessanii qopheeffachuu barbaadan hundumti keessaniyyuu bakka sanatti argamuutiin warri dandeessan maallaqa keessaniitiin warri hin dandeenye maallaqa hin dandeenye immoo yaadaan akkuma kanaallee kadhannaa keessaniitiin akkasiin cina dhaabbattan maqaa waaqayyootiin isinan gaafadha. Kanaaf tokkummaan humnaa jaalalli immoo aadaa kadhannee wal awwaaluurraa kadhannee wal haa fayyifannu. Waaqayyoo obboleessa keenya nuuf haa fayyisu.